isaan hafan hundi isaanii jarreen kanaan alatti socho'uu hin danda'an. Teensii wanti jedhamu hin jiru. Nootii fudhachuu hin dagatina. Ingiliffa keessatti gaafa dubbafnu salphaadha. Ingiliffi iskiiliidha. Akka maatisii fiiziksii hidhuu hir'isuu hin qabu. Garuu namni beeka jettanii sinii gala zan yeroo muraasa booda gaafa deebitanii ilaaltan hin jiru. Hello everyone, how are you doing? Welcome back to our channel, A Lot of Academy, where you can develop your English skills. Today, I'm going to teach you all about parts of speech. As you know, parts of speech are very basics for anyone who want to learn English from the beginning, so it can help you if you are a beginners. Akkam jirtu nagaa keessanii, kun A Lot of Academy karaa afaan Oromootiin ijoollee afaan Ingiliffaa baruu barbaadaniif ji'oota gannaa nu fuuldura jiran kana jalqabaa kaasee barsiisuudhaaf qophaa'ee kan jirudha jechuudha. Kanaaf iyyuu warri nan beekne yoo jiraattan maqaan kiyyaa Indaaliin jedhama. So kan dursas barsiisaa tureera. Haa ta'u malee namoonni baay'een Ingiliffaa eessaa kaanii barra yookiis immoo eessaa kaanii jalqabuu qabna, iddoon nuti ka'umsa isaayyuu eessa kan jedhanii kallattii garaagaraatiin dhiphatan jiraachuu malu. So kanaafiyyuu isin immoo toora isaa eegdanii hanga dhumaatti barachuu barbaaddu ta'inna yoo akkas ta'e Dhaloota Akkaadaamiin kana hundumaa xumuree sin barsiisuudhaaf jira jechuudha. So kan sinirraa eegamu yoo jiraate tokko duwwaadha. Innis mana kanaaf yoo raatatan subscribe gochuun akkasumas hiriyoota keessan biraan ga'uu hin dagatina. Sanarraa kanaaf daqiiqaa muraasa gadhiifamu duwwaa teessanii ilaalutu isinirraa eegama jechuudha. So asumaan barataa duwwaa miti kan Ingiliffa baru. Namni kamiyyuu Ingiliffa baruu ni danda'a. Dubbisuu dandeessu taanaan akkasumas immoo Ingiliffuma dubbisuu illee baattan baruun Dhaloota Akkaadaamii biratti ni danda'ama jechuudha. So kanaafiyyuu amma sirra deebi'ee kan isin jiru mana kanaaf haala taanaan subscribe godha. Ingiliffa isa jalqabnee akka barruu fi akkamitti akka baruu qabnu walii wajjin kan barannu ta'a jechuudha. Kanaaf afaan Oromootiin wanti barsiifamu social media irratti yeroo baay'ee fudhataman qabu. Isin immoo akka afaan keenyan barsiisuu dandeenyu, barachuu dandeenyu, guddisuu akka dandeenyu agarsiisuudhaaf jecha subscribe godhaa. Hiriyoota keessaniif share godhaa isin jechuu barbaada. Walaffeera saatii baay'ee social media irratti amma gubdan asitti immoo yoo dhuftanii iskiilii tokko barattan gaariidha jechuudha. So osoo hin turin let's get started. So jalqaba irratti akkuma isin dubbachuuf yaalee, akkuma jalqaba isin jechuuf yaalee Ingiliffa baruudhaaf wanti baay'ee rakkoo ta'e tokko, wanti confuse nu godhu tokko maalidha? Eessaa ka'een baraadha. Ijoolleen baay'een dubbisuu ni danda'u, hiikaa wantootaa ni beeku. Garuu rakkoo kan isaanitti ta'u akkamitti yoon ka'ee baruu danda'a jedhu. Isaan kaan immoo gonkumayyuu Ingiliffa dubbisuu ni beeku, garuu akkamitti akka dubbifamuu qabuu fi maal gochuu akka qaban hin beekanii jechuudha. So kanaaf isa kana guutummaatti yoo hordoftan guutummaatti isinii nan jedha, guutummaatti Ingiliffa baruu ni dandeessu jechuudha. So isa kana gochuuf immoo ani immoo halkaniif guyyaa otoon ciisee hin bulin dafqeen sin barsiisuudhaaf qophaa'ee jira jechuudha. Kanaaf kan isinirraa eegamu haa barannu. Ingiliffa afaan teekinooloojiiti, walii wajjin haa barannu jechuudha. So baay'ee barbaachisaa fi eessaa kaana jettanii warreen dhiphataniif yoo jirtan kan isin ka'uu qabdan iddoo biraayyuu miti, eessayyuu miti. Parts of speech ishii jedhamtu kanaadha. Parts of speech gaafa jedhamu iddoo kamiidha yookiis maalidha waan jedhu tokkotu jira. Part of speech kunis immoo eenyu fa'aadha kan jedhutu jira. Namoonni baay'een Ingiliffa kallattiidhumaan kaa'ee dubbachuu ni barbaadu. Inni immoo hin danda'amu. Ingiliffi yeroo hundumaa process akka ta'e amanuu qabdu. It is a process. Process akka ta'e amanuu qabdu. Sana duwwaa ta'uu hin taane immoo process keessa akka bartanis amanuu qabdu jechuudha. Yeroo baay'ee isinitti fudhachuu mala, garuu hordoftan taanaan immoo shuriidha jechuudha, ni bartu. Just isin ofii keessan qopheessitanii taatan akkasumas immoo nan bara jettanii consistency qabdu taanaan walitti ofiinsa hordoftu taanaan ni bartu jechuudha. So jalqaba eessaa kaan Ingiliffa barachuudhaaf maaltu nurraa eegama? Baay'ee wanta xixiqqoodha, baay'ee salphoodha jettanii kan irra dabartan, garuu immoo Ingiliffa haasa'uuf gaafa kaatan wantoota sana kan dhabdan parts of speech keessa jiru. Eenyu isaan? Tokko noun isa maqaa jenneen, qaamolee dubbiiti isaan kun. Maqaa warreen jenneen, pronoun bamaqaa warreen jennu,
adjectives maqibsa warreen jenneen, adverbs gocha hima kan gocha himuu jechuudha. Verb mataadhuma isaa gocha warreen jennuun, preposition warreen jennuun warreen dugda duuba galanii wanta tokko akka isaanii ka godhatan nuu kennan kan akka durduubee kan jennuun, conjunction wal qabsiistota warreen jennuun, interjection warreen jennu immoo isaan kun miira keenya ittiin ibsachuudhaaf gadda ta'uu mala, gammachuu ta'uu mala, whatever it is kan ittiin ibsannu interjection jedhamu jechuudha. So walumaa galatti har'a isaan kun maal fakkaatu kan jedhuu fi achii booda immoo naawoniin mataa isaa jalatti of jalatti wantoota baay'ee yookiin taayippii baay'ee of jalaa qaba. Pronaawoniin illee akkasuma, adjektiif hundi isaanii akkasuma isaan tokko tokkoon ilaala. Isaan kaa xumurtaan taanaan kan ittaanu baay'ee salphaataa jechuudha. Isaan hafan hundi isaanii jarreen kanaan halatti socho'uu hin danda'an. For example, teensi wanti jedhamu jira. Teensi keessa gaafa deemtanii teensiidhaaf jarreen kun dirqama jiraachuu qabu. Teensii gar kamittuu sochoosuu hin dandeessan yoo naawoniin, pronaawoniin, adjektiiviin, verbiin jiraachuu baate teensii wanti jedhamu hin jiru. Ammas irra deebiin jedha teensii wanti jedhamu hin jiru. Yoo hin jiraanne yoo parts of speech hin jiraatin. Parts of speech kana yoo qabattan garuu jalqaba isaan kan haala bareedaadhaan qabattan taanaan dhugaadhumatti isiniin hima. Teensii bira dhaqxanii waan barbaaddan bira dhaqxanii salphaatti hubachuu dandeessu. Maaliif teensiin foormii qaba, foormulaa mataa isaa danda'e qaba. Jarreen kana bichaa beektu taanaan walitti fiddanii haasa'uu duwwaadha jechuudha. So noun warreen jennu maqaadha. Maqaa jechuun it names person, things, place, idea, whatever. Maqaa jechuun wanta tokkotti namatti baasuu dandeenya, bineeldotatti baasuu dandeenya, ayidiyaatti baasuu dandeenya, waan barbaannetti maqaa names gochuu dandeenya. Inni maali? Naawoniidha. Akkamitti common noun wanti jedhamu jira, proper noun wanti jedhamu jira. Isaan immoo tokko tokko ilaalla. Kan isinirraa eegamu kan isin jedhu please don't forget take a note. Nootii fudhachuu hin dagatina. Ingiliffa keessatti gaafa dubbafnu salphaadha. Ingiliffi iskiliidha. Akka maatiksii, fiiziksii hidha'uu, hir'isuu hin qabu. Garuu nan beeka jettanii sammuu keessan keessatti deemta sinii gala zan yeroo muraasa booda gaafa deebitanii ilaaltan hin jiru. Dubbachuudhaaf sirra rakkisa. So gaafa teessanii barattan taayimii keessan irratti gubuun keessan hirganolleeti luukiidhumallee walitti qabsiisaatii qabadhaa. Sana booda wanta sana irra deddeebi'aatii shaakalaa. Tokkommoo rakkinni tokko kan jiru maalidha? Rakkinni tokko kan jiru maalini? Wanta barattan sana, waan barsiifamaa jirtan sana nama sana duukaa. Ani waan tokko nan jedha na duukaa deddeebi'aatii jedha. Ingiliffa keessatti irra deddeebi'aatii shaakalaa. Maaliifi nuti tokko shaakaluun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Nuti amma fakkeenyaaf mee waan tokko isinii fudhadha. Muuziqaa haaraa bahe tokko gaafa namni sun sirbu ni beektu yookiin namni sun gara amantaa gosa gaafa faarfatu yookiin gaafa sirbu ni beektu. Wanta sana hin dhageessu waan inni jedhe. Garuu immoo muuziqaa sana al tokko dhaabanii jedhi yoo isin jedhan jechuun dandeessan. Maaliif? Hin shaakallee jechuudha. Maal kan isin sirba sana yoo haa ta'u yookiis faarfannaa sana irra kan deebisanii jettaniif maal yoomi? Afaanuma keenya jechuudha. Afaanuma keenya afaan Oromoo kan nuti jennu wanta sana dugda duuba hordofnee jechuu gaafa jalqabnu. Afaanuma keenya afaan Ingiliffaa miti. Afaanuma keenya irra deddeebinee gaafa hordofnee jennu maal taana ni barraa jechuudha. Irra deddeebinee gaafa jennu ni barra. Wanta sana jechuudha. So Ingiliffis immoo akkuma sana na dugda duuba yookiis immoo wanti Ingiliffaa kallattii kamiinuu shaakaluudhaan dubbachuu speaking isaan kun barbaachisaadha jechuudha. Shaakalaa dugda duuba jedhaa jechuudha wanticha sana. Yoo akkas gootan irra caala afaan keessan hiikkachaa ni deema. Natti amanaa irra deebi'aatii godha. Inni kun ekspeeraansiin ofii kiyyaa qabu tokko isinitti himee jechuudha. So naawon kan jenne akka nama isiniin jedhe wanta maqaa namaaf moggaasuu dandeenya, bineeldotaaf moggaasuu dandeenya, wantoota garaa garaatiif moggaasuu dandeenya. Isa kanaadha. Tokkoon baranna har'a highlighting parts of speech jalqabni keenya maal fakkaata kan jedhu isinitti himuun barbaade jechuudha. Lammaffaa irratti immoo pronouns kan jedhudha. Pronouns inni jedhu kun maqaadhama fakkeenyaa fi waa'ee roobaa haasofna yoo ta'e waa'ee roobaa amma roobaan akkas ta'e jechuurraa al tokko roobaa jennee dakaane sana booda inni jennee bakka buusnee haasofnaa jechuudha. Bakka roobaa sana jechi inni jettu tokko bakka nu buute. Ishiin bamaqaadha. Bakka maqaa buute akka maqaatti nu gargaarte jechuudha. Yookiin ishee
wanta sana maqaa nama sarara deddeebinee waamurraa yookiin ishee yookiin immoo isa yookiin isaan jennee bakka buusnee haasa'uu akka maqaatti waan nu tajaajilu tokko itti laachuu jechuudha waan biraa miti. Okay, adjectives jechuun adjectives jechuun fakkeenyaaf Baqqalaan gurraacha, diimaadha, bareedaadha, fokkisaadha, diimaadha, bareedaadha, hadiidha, gurraacha. Maal goone nuu ibsite wanti it is describe nouns naawuni describe nu gooti. Adjectives ishiin jettu kun describes a noun jechuudha. Describe kan ishiin nu gootu naawuniidha. Naawuni describe nu gooti. Kan jechuun maal jechuudha? Kun replace a noun isiniin jedheera maqaa bakka buuti. Kun immoo describe nu gooti. Wanti sun gurraacha moo diimaadha moo adiidha moo wanta sana haasa'u nama sana akkasiidha jennee gaafa sonu. Look amma isaan akkasitti qabatan taanaan salphaadha jechuudha sana booda ingiliffaa jechuudha. Isaan kun beezikiidha jechuudha. Okay, adverbs ishiin kun maal isin jedheera waan tokko describe gochuuf gurraacha ta'uusaa diimaa ta'uusaa naawolii describe gochuudhaaf maqaa sana ibsuudhaaf kan nu tajaajiltu adjectives jedhamti. Maqaa ibsitii jechuudha gama biraatiin. Okay, adverbs gaafa jennu adverbiin immoo gocha hima. Gocha akkamitti akka ta'e fakkeenyaaf inni hariitiidhaan fiige, suuta fiige, ariitiidhaan hutaale akkas ta'e gaafa jennee jennu slowly warreen jennu jechuudha. Slowly very warreen jennu isaan kun maal isaanii adverbs jedhamu. Gochi tokko akkamitti akka ta'e kan nutti himu jechuudha gama biraatiin. Gochi sun akkamitti akka ta'e kan nutti himu. Ilaa wanti gocha jechaan jiru adverbiin gocha jechaan jiru akkaataa gochi itti ta'e sana nutti hima. Inni eenyu adverbs jedhama jechuudha. Describes adjective describe gochuu danda'a, verb describe gochuu danda'a, waa baay'ee describe gochuu danda'a. Other kan biraas illee describe gochuu danda'a jechuudha. Eenyu adverbs inni jedhamu jechuudha. Highlight isaa isinitti maa jira? Tokko tokkoon baranna isiniin jedheera. Highlight isaa maal akka fakkaatu isaan kana beektan taanaan salphaadha isiniin jedheera. Okay, the next one is verbs. Verb jechuun gocha. Fakkeenyaaf namni tokko guyyaa keessatti gochaa oolu. Namni gocharraa bilisa ta'e hin beeku. Sirriitti qabadhaa. Namni gocharraa bilisa ta'e hin beeku. Yookiin nyaataa gochaa, yookiin ciisaa gochaa, yookiin dubbataa gochaa, yookiin utaalaa gochaa, yookiin barreessaa gochaa, yookiin gochumarraa bilisa ta'e hin beeku jechuudha. Verbiidha bakka ingiliffa jechuun koo afaanuma isaa nurkaa jijjiirameetu malee waanuma nuti gochuma waanuma nuti socho'aa oollu jechuudha gama biraatiin. Verbi jechuun gochaa itis actionidha jechuudha. Actionii olutaalis gadutaalis olbayis gabbayis is action. An actionidha jechuudha. An actionidha. Inni kuni verb jedhama. Preposition ishiin jettu kun immoo kan akka dhageessanii beektu ta'a. Kana dursa at wanti jedhamtu, in wanti jedhamtu, on wanti jedhamtu, for, from warreen jedhama. Isaan kun isaanii jiru. Isaan kana tokko tokkoon ni barannaa jechuudha. Ni baranna. Preposition jedhamti. Conjunction ishiin jedhamtu kun immoo wal qabsiistuudha. Abbabaa and Caalaa, me and you, Boona and Boontuu. Isaan kun wal qabsiistuudha jechuudha. We are jettanii wanta ta'e nuti akkasiidha jechuu dandeessu. Garuu immoo jettanii wal qabsiistuudha. But we are like this one. We are like this one jettanii gaafa softan wal qabsiistuun gidduu galteerti jechuudha. So enda wanti jedhamtu but wanti jedhamtu waa baay'eetu jiru isinitti hima jechuudha. Walii wajjin barannaa jechuudha. Isa kana qabattan taanaan successfully ni dubbattu jechuudha. Okay, interjection jechuun immoo fakkeenyaaf amma waan tokko ta'e kun miira nuti guyyaa keessatti ittiin ibsachaa oollu. Kan jechuun maal jechuudha? Fakkeenyaaf gammaddanii amma fakkeenyaaf namni tokko dhufee waan tokko surprising godhu. Waan tokko kun koo akkas ta'e wanta sanatti gammaddanii gaafatan waaw jettu. Waaw ishiin jettanii ibsatan kuni interjection jedhamti. Interjection waaw jettanii dubbattan. Fakkeenyaaf immoo waan tokkotti gadditan. Waan tokkotti gaafa gadditan maal jettan? Haalaas jettan. Haalaas jechuun keessan maal jechuu keessanidha. Haalaas gaafa jettanii wayyoo jettanii hin gadditan. So kana jechuun interjection jechuun gama biraatiin maal jechuudha? Which is describe our feeling miira keenya jechuudha. Miira keenya describe kan nu godhu interjection ishii jedhamtu kanaadha jechuudha. Sanatti aanee verb to be, verb to do, verb to have warreen jedhaman mooda helping verb warreen jedhaman isaan kun isaan kana beektan taanaan
dhugaan isiniin jedha salphaadha. Sana booda teensiinis jarreen kanarraa walitti dhufee ijaarame whatever conditionally haa ta'u waan barbaade haa ta'u jarreen kanarraa walitti dhufee ijaarame kanaan alatti hin jiru. Kanaan alatti hin jiru. Fakkeenyaaf teensii verbiin jiraachuu baannaan subjectiin jiraachuu baannaan naawunii jechuudha. Subjectiin kan hin jiru taanaan objectiin kan hin jiru taanaan nothingdha jechuudha. So kanaafiyyuu hundeen giraamarii, hundeen teensii, hundeen hunda isaaniitiyyuu parts of speech jettu kana jechuudha. So ingiliffii bakka kanaa ka'eetiyyuu baramaa jechuudha. So isaan kana ganna kana tokko tokkoon daqiiqaan muraasa duwwaan hordofee barachuu nan barbaada warreen jettan mana kanaaf yoo laatatan illee subscribe gochuudhaan maatii keenya ta'a. Akkasumas immoo bilbila kiyya isiniif description kiyya isiniin kaa'aa achirraa na dubbisuu dandeessu. Warreen online barachuu barbaadanis na dubbisuu dandeessu. Akkasumas immoo warreen kallattii garaagaraatiin barachuu barbaadan kamiyyuu na dubbisuu ni dandeessu jechuudha. So har'a itti galmaata keenyaaf introductioniidhaaf kan qabadhee dhufe parts of speech jedhama. Isa taanu naawunii irraa kaanee tokko tokkoon ni barannaa jechuudha. Don't forget subscribe my channel. I love you so much.